Aboo asumaa teennu. Asumaa teennu bakka. Asumaa teennu yaa. Hin ture. Deemuu qaba. Abdii soon teettu sila manura dhaabata akka namaa kottaa irraa aboo. Hin taa'u godhi amma yeroo muraasa qofa si waliin tura beellama wayii qaba si'a. Wayii qaba muraasa. Beellamni kan kee kun immoo sun yaa. Hin teettu mireet. Hin taa'u hin taa'u. Ati maa bakka akkanaa waa teettama safety yaamne warra safety sanii barate. Deemi kaa bakka maali? Ati yoomuma dhadhiifta garuu. Maa yoom isin kana gizee mara akkuma si dhiise deemte. Hayi hayi bakka abdii soon beellama qabdaa miti deemi deemi. Deemi bara yaa. Bultii gaarii isin haa ta'u. Ayyee ayyee wanta sa'aatii qabatu wanti ta'e. Sila maa inni mucama kana maaluma anna amma akkana akkana ta'e maal Sila ati kooyi sumaa haasoo taa bakka gizee marayyuu sila. Bakka atillee narraa bu'ii bakka. Ila laali laali kinini mucaan wanni inni jedhe ani beellama qabaa si jedhe. Beellamni isaa beellamni maaliin inni bakka nu teennu maaliif nu duuka hin Maa ta'a asirra yoo ta'e nu hin teenne yoo inni hin ta'u dhukkoo sun wanni isaati sun dirqama isaati miti seelee. Dhagahuuni mucaa kana dhagahuun bakka. Nan aartuu. Maaliin inni yoo nu duuka taa'e bakka nu teennu yoo taa'e maal? Ayi ati yoo beellama qabatte nu jira sin teetta. Yaade malee ofoo kana yaade si ofoo yaade. Bakka bara of ol fufuudha bakka wanni ta'e kana of ol fufuudha bakka naan ta'u bakka midhaan kun bakka naan ta'u bakka. Mucammaan kun mima Dhiiguma kiyya amma tusa dhisi dhibbaayu bakka. Kasanii amma dhiisi jecha baay'ee namannu. Si galeeraa mi ani maala madaa misi maa tarallee waa si jettu. Amma mana geenyeetiin jecha waa afaan hin qabneetiin achiin abboo gadi babbaana. Bakka an amma dhiini mataa na koruu edaani. Kottu kottu waa si Bakka. Waa nyaanneetiin achiin shopping deemna kottu. Erga dhiigni mataa si godhe maal godha? Argitee miree waan arreessi hin jiru argitee. Maal seera kana mucaan ammallee bara waa bitaa waan jedha malee. Seenaa reefii hin deema jedhee ani bar lafaa ka'ee hin haasa'u bakka bar naasa'u. Beellama qabee jennu amma qosa aadila oofanii turre kabii waan tasila. Bakka amma dhiini kiyya kama jirren akka eegu amma bakka akka deema bakka anan na baase si mana kana. Ati yooma isa argitu mi yooma isaan Bakka dhiini amma mataa na koreera bakka amma kan dhugaa na koreera bakka. Hin dandeenye. Adeemu adeemu. Adeemu. Saayibii argitee miree? Maal argasi? Argitee miree reef sa'aatii 3 dura uffata biraa qaba ammallee uffata biraa qaba. Taana yoo uffata biraa qabaatte duuba maal haa godhu ree? Ani bakka yoomina micama kana arguu hin barbaadu argama isaa jibbaa. Qoy waan ani hin qabne akkamitti qabaata inni qoy. Ati eenyu wanna ati hin qabne qabaate qabaachuu abaate as hin galchu wanna tokko sitti akka hiriyyummaa heteessa. Wallaahi wanna rabbi illee hin jaalanne nama biratti illee kan fudhatan qaban rabbiin biratti illee kan fudhatan. Waan nama hiriyyaan keessa yoo inni bareedu ati illee duu Seera qoy. Inni amma yoo sirraa bareede inni hin gammada. Ati kun wanna ati akkana hin haftu bicha jira. Laa Amma bar masjiida hin jiru saahibii kiyya ka daawaa na gootu jechuudha. Daawaa na tun godhii. Masjiida bicha daawaa nama godhanii Bakka ee masjiida bicha bakka jumma jummaa yoo jummaa barbaadde kalee maan deemin masjiida. Maaliin isin? Wanni tokko tokko sitti daawwan. Maal jedha Oromoo waa sitti daawwan. Wallaahi bila waan Oromoo jedhu. An amma bar huccuu baafadhee deemuu malee wanni naa hafe wannummaan takka. Sanii baafata nu bara rabbiin nu asirraa baafate nu jedhu. Waaqa sitti taamu kun Oromoo waan jedhu kam ajamnee kam jechne uummata akkee kan kanaafuu osoo Suni bara haasaa Oromoo kan Mucha haadem ate maraa sun haadem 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 haadem. Abdiisaan dawwal. Hello Abdii. Haa nagaa alhamdulillah akkam. Eenyu as wanni jira ila Sky Plaza bira wanni hin jiru wanni yaa. Yaa bootee keenya maratti tolaan sun jecha. Ayyee kottu kaa kottu kottu rakkoon qabu kottu kottu bakka. Baakki cufi. Karaa nurra jirtaa miti. Cufi bakka manni micaa kana. Ah, nurra geettee yoo ayyee ayyee bakka ayyee bakka. Maal taate? Bakka micaa kana bakka maqaa isaa na biratti waan bakka. Sirratti bilbile moo inni narratti bilbile? Billaahi mina shayxaani rajiim. Bakka na biratti waamin, bakka na biratti waamin. Fakkiin hin jirtu malee gosa laastuu daawar. Salaas. Maati kan achi daawaa manatti gootere. Ajaa'ib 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 ajaa'ib. Wow. Kita lagi sama. Ada apa ini tuh? Wow, masya. Saayibi. Ani biroo tun ajaa'iba, hooma ati micaa kanaaf aartu bichaaf tun ajaa'iba malee. Abboon mucaallee ni fe'a saara. Na jagasta. Anaafasii jechuudha. Nu laalime kalee kana har'a kana torbaan taree kana kan anaafati qooyi. Anaaf akkana taane inni immoo waan guyyaa guyyaa irraa uffata qajeeruun. Anaafati haadha shaatiin garaagarummaa qabna. Garaagarummaa qabaannee qabaachuu baannee jecha. Ani jirutee jiraat, ati jirutee jiraat, innis jirutee akkuma malki namaa garaagaraa jiruu namaallee garaagara si galeera. Ana bar callistee natti aarta malee bara. Bakka nurraa Mee deemi ilaali mee waan marayyuu. Nurraa dhiisu caallee. Waan wayii si taa'ime. Natti ni min. Waan wayii si taa'ime. Natti ni mini bishaan dhufaa rabaa qacarrisi. Biso akkami naa qabda jirta? Akkamati naa qabda? Sila mucaa makana nurraa jennee. Ani teessan tana wallaahi hin beekne, tiyyaa dhiisaatiin jecha teessan rabbummaa walis naa hojjeessu yaa Allah. Garuu maali ati rakkoon kee anarraa maali? Yoo narraa buute maal rakkoo qabdi? Akkanumaan hin naasa'iin, yoom sirra kore, allafa jira, yoom sirra kore qoy, maa akkanumaan buqqee zimmitee haasa'idha qoy. Dhugaa waan akkasitti taa'imu ati. Inni? Ati addunyaa tanaa miti, akiratti iyyuu narraa buute. Akiratti dafuu qorra si biraa sirra qoy. An garuu kana dhibe maali beektaa? Waan kee irraa kee kun boolichaallee miti. Hin arga, garuu haala keetirratti hinaaffaa wayiillee qabda. Hamii wayiillee qabdaati, waan ati narraa rakkoon ati narraa qabdu kanan wallaale garuu. Bakka rakkoo akkasii hiriyaa biraa soqadhuuti hiriyaa bira deemi. Ani siin ta'u miti, hiriyaa biraa soqadhuuti hiriyaa bira deemi. Bakka Namuma biraa irrattuu haala kana yoo kan dalagdu taate ati eenyumattuu irraayyuu milkooytu. Sanummaa. Dhugaasitti hima, waan biraa malee dabalee dagadhe waan irraanfadhetu jira. Maal irraanfatte? Ati waan irraanfadhe. Akkuma irraanfatteetti ati. Amma na Maali dhagahi, nammoo dhiisi. maaltu si hafe? Amma na dhagaye. Osoo azaabni guutee Abdiisaan jannata haa seenu jedhani wal jalaa sissiidhee walirra teenna jetta malee ati akka an seenu hin barbaadu. Silaahuu eessa seenuu barbaadda, akka eessa dagattee deemuu barbaadda? Silaallee walumaan achitti waan taane taana malee himan deemne ati. Bar hinaaftuun haaluma isiitti of kanaa bara. Hin turte Osoo dandeette. Hin turte, hin turte. Osoo dandeette. Abbo ammaraachuu eda. Na fuutee naan deemta? Ani hin deemu si wajjin, kaakkeetii kan wajjin deemu hin barbaadu, dhiifama naa godhi kun. Maaltu Maraan deema deema sila kan deeme maraan. Deema. Ati maraadhu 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 karaa maraatte. Hundi isaa akkanaa ta'u mucaa kana. Namni hinaaffaa fi qabu bar hundi isaatu akkanuma. Rabbiin isallee isaa haa qajeelchu, atillee nama akkanaa kan hiriyaa hin godhatin. A'aa, ani garuma kiyyaan isitti akka sitti hin naafne, atillee hima beekaa miti Abdiisii kiyya. Hin beekaa, aadam nuti mee amma bakka wayii geennee achumaan deemna. Rabbiin isaa qajeelchu maal. Isallee Rabbi akkana godhe.